ilaala amma kusharee bashamee isa jedhan hojjechaa jira. Kun asitti saaluunaadha yookiis immoo waxii, achitti immoo mokorooniin affeeleera, asitti immoo haliimaa fi duqeetiin bisheesseera jechuudha. Sanii booda fideen asirra naqa, asirra erga naqee booda walumaan kan ilaallu ta'a jechuudha. Kanattan afarshaa jechuudha. Sanii booda xiqqoo duqeetii kuusitti mudadha. Sanii booda akkasin godhe, akkasitti wal makee mokoroonii kun irra uffisadha. Akkanattan kun mokoroonii koo irra naqadheen keessanii booda waxii fideen irra naqammasi saaluuna afaan arabaa mitiire walumaan haa ilaallu. Baay'ee salphaadha garuu namni nyaata akkana hojjetu dhugaa rabbii qaalaalii birriin argatu. Namni mana jijjiirratu jechaadha. Garuu namni mana hin jijjiirranne dhuma tokkotti miidhama. Garuu immoo nagaan irraanfanne, nagaan isiniif haa ta'u. Akkam jirtu fayyaa keessanii haani nagaa guutii galata rabbii haa ta'u. Hodhikkuu na godhuudhaan kana fedhii been qabu kottaa nyaadhaa isiniin jedhaa. Yuutuubii koo sabiskiraabii, laayikii, sheerii naa gochuu hin dagatinaa. Walaa jajjabeessinuu yaa Oromoo isiniin jedhaa. Walumaan haa turru gama dhumaatti. Kunoo akkana godhee jira jechuudha. Tani waxii koraffise amma mokoroonii irra nuffisa amma biraa. Kunoo mokoroonii koo irra farshadheen ka'e. Amma kanarra immoo duqeetii isaa asitti hafe kanan irra farshaa jechuudha. Irra afa. Sanii booda hanqaaqurra darabaa dhuma isaa walumaan haa ilaallu. Amma kunoo akkanattanani irra uffisadhee jira. Sanii booda hanqaaqurra daraba. Sanii booda firnii keessa kaahaa jechuudha. Akkanatti gaa mana namaa keessa dalagnee shi'aan birrii arganna. Rabbi immoo nuuf haa eebbisu. Baarkaa keessa nuuf haa kaa'u jedha. Amma dhumaatti waliin haa turru. Kunoo akkanatti hanqaaquu irra dibee ka'ee akkasitti kunoo kana bisheesseen jara koo nyaachisee bushaadha. Akka borii immoo waaqa borii beeka. Rabbi har'aan nu ga'ee bariin haa ga'u. Waa hundayyuu harka waaqaa jira. Namni nagaa qabuun dalagatan argata. Namni fayyaa qabuun dalagatan argata. Bahee gala. Rabbi isaa galateeffataa jechuudha. Namni fayyaa hin qabne immoo itillee irra ciisee harka namaallee ilaalaa, nagaa namaallee hawwaa, bahee galuullee hawwaa. Rabbi nagaa guutuu nuuf haa kennu. Biyya keenyallee biyya nagaa haa godhu jecha walumaan haa turru. Kun akkanatti farnii koo keessa godhadhee maganaadhaan bishaannee reefuun keessa kaahaa. Umarratti walumaan kan ilaalludha. Umarratti akkanatti xumuradhee jira jechuudha.